Joya harka fuune damu totaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun torban torbaniin toora saatalaayitii gadaa bilisummaa Facebook YouTube'in kan isin bira geessu sagantaa Gingilchaati. Gingilchaan keenya har'aa marsaa 73 irra geenyee jirra sagantaa guyyaa har'aa qabattee kan isiniif dhiyaate jeneraaltichi kun qaxaleen keessan habtaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan YouTube chaanaalii keenya subscribe, like, share gochuun hiriyoota keessan biraan ga'uu hin dagatinaa isiniin jenna. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Gingilchaan marsaan 73 mata dureensaa waan biraa ture akkuma isin hubattan fuula feesbuukii kiyyaarratti guyyaa lamman sadan kana keessa waa maxxanseen ture. Innis dhimma waa'ee gaa'elaa wajjin wal qabatee biyya faranjii amma jiraachaa jirru kana keessa gaa'elaa baay'ee geggeeffamaa jira hawaasa keenya keessatti yeroon yeroo gaa'elaati. Biyya keenya garuu ganna keessa jiru waan ta'eef yeroon yeroo gaa'elaa miti. Biyya faranjii kana keessatti garuu gaa'elaa baay'eetu geggeeffamaa jira. Torban torbaniin gaa'elaatu geggeeffamaa jira waan ta'eef. Hayyuu tokkoon barsiistuu yuunivarsiitii Toronto irraa piroofeesara yeroo jalqabaatiif gara miidiyaatti waa'ee gaa'elaa irratti akka isheen dhuftee waa barsiistuun torban sadii utuu walirraan citiniin gaafachaa ture. Dhumarratti walii gallee mee maalirratti akka dubbannu yaada namootaa oodiyeensii keerraa baruudhaafi maxxansinaan jennaaniin yaada tokko tokko maxxanseen ture fuula feesbuukii kiyyaarratti. Waa'ee fuudhaaf heerumaa irratti waa'ee gaa'elaa irratti namoonni gaaffii qabdan as jalatti nu barreessaa sagantaa Gingilchaa marsaa 73 keessatti an fudhadhee dhufa jedheen barreessee ture namoota 4,500 waan sana laayikii godhee jira namoota 300 immoo koomentii godhee nama 55 immoo sheerii godhee jira waan isin dhibu keessa namoota 300 keessa. Namoota 10 hin ta'u kan waan gaarii barreessa. Namni 290 waan gadi bubu'aa waan harcaatu waan kashalabbee waan ilma namaarraa ilma Oromoorraa hin eegamne barreessan. Kanaaf namni ani fudhadhee dhufuudhaaf jedhu waan namoonni barreessan kana agartee habte I'm so sorry ani jara kanaa wajjin yeroo koo gubuun barbaadu ati akkuma jalqabdetti waliin xumurii namoota waa barachuudhaaf otoo hin taane waa arrabsuudhaaf ariifatu. Dhaloonni amma waan ta'eef anjaroota kana wajjin warra sooshaal miidiyaa keessatti feesbuukii keenya jalatti dhufee waa barreesse kana barsiisuudhaaf yeroo hin qabu dhiifamanaan jettee sagantaan narkaa fashalaa'e. Nama ijoolleen faranjii lafaa kaatu gaafa seen yuunivarsiitii keessatti galtu kaffaltii tokko malee tola dhuftee isin barsiisuudhaaf kaatan nama rispeektii gochuun safuun aadaan waan isin keessa hin jiraanne wanti isin keessaa dhangala'u arrabuma duwwaa waan ta'eef nama akkasii luuzii gootaniitu. Gaafan akkas jedhu namoonni gaggaarii waan gaarii barreessan hin jiru jechuu koo miti. Warra nama arrabsantu caala. Toopikiin irraa haasa'uudhaaf kaane waa'ee gaa'elaati. Waa'ee fuudhaaf heerumaati. Yeroo ammaa kana rakkoo guddaa keessa jira hawaasi keenya. Biyya alaas ta'e biyya keessatti bultiin baay'ee diigamaa jira. Waa'ee kanaa irratti namni barsiisaa jiru hin jiru. Hedduun keenya waa'eedhuma poolitikaa jala deemnee jirra. Waa'eedhuma siyaasaa jala deemnee jirra. Waa'ee dinagdee namni barsiisu hin jiru. Waa'ee fuudhaaf heerumaa namni barsiisu hin jiru. Waan kana hin fidee dhuufa jedheen ture hayyuun egaa namni dhiyeessuu kee arraba keessan kana agartee na diddee jirti. Kanaaf gara fuula duraatti yaala namoonni gaaffii babbareedaa gaafattan kabajaadhaaf ulfina guddaan isiniif qaba. Namoonni yaada jajjabinaa naa barreessanis ulfina guddaa qabdu. Warri garuu arrabaaf ariifattan yaa obboloo tokko waan tokkoon isinitti hima arrabaaf hin jarjarina. Arrabni mee ilaalame waan kaleessa arrabsaa turtan namoota dheengadda arrabsaa turtan har'a immoo hayyuu goota keenya jettanii warri bo'aa jirtan faatu jira. Nama arrabsuutti hin ariifatina. Nama arrabsuun gatii tokko hin qabu amala kashalabbummaati. Biyya lafaa kana keessa wanti salphaate wanti abbaan barbaade gochuu danda'u yoo jiraate arraba. Namni wal faarsuutti qaamni isaa qoraatti yaasa. Wal faarsuutti hin qaanoftu. Nama arrabsuudhaaf garuu baay'ee jajjartu. Maal dhaloonni akkasii? Maal wal barsiistu? Maal wal dhaalsiistu? Maal obboloota keessan dhaalsiistu? Inni guddaan xiqqaa maal dhaalsiisuudhaaf deemta? Arrabuma duwwaa? Anaan yaani waa'ee arrabaarraa dhaphadhu. Namichi inni isin agartan kun nama bakkee bulee, nama rakkatee, nama hidhamee, garafamee miila qullaadhaan keediyaa keessaa bahee
arraba miti xiiti wayyaane dudduubatti nan deebifne, rakkinni dudduubatti nan deebifne, alabuluun dudduubatti nan deebifne, barandaa buluun waan baay'ee keessa dabarre waan ta'eef arrabni kun anaaf is nothing. Garuu namoota gaggaarii kunu akkas dhufanii waa asin barsiisan dhabdu waan ta'eef nama baay'ee dhabaa deemtu. Aadaa keenya keessa hin jiru, safuu keenya keessa hin jiru, nama arrabsuutti hin jarjarina, nama xiqqeessuutti hin jarjarina, waaqeequutti hin jarjarina. Yeroo baay'een kana isinitti hima, qabsoon keenya kana keessaa ba'uu qabdi, arraba keessaa ba'uu qabna, wal xiqqeessuu keessaa ba'uu qabna. Kaleessa alagaatu biyya keenya nu bulchaa ture, har'a immoo eenyutu bulchaa jira? Mee ilaala, namuma afaan keessan haasa'uudha. Inni har'a isin bulchaa jiru, inni har'a isin ajjeesaa jiru. Wal arrabsite, wal xiqqeessite kun xiqqaatu nama xiqqeessa. Kanaafi arraba keessa ba'a. Adaraa waaqa, adaraa rabbii, adaraa Allah. Waaqa amantanitti anaan miti. Namootuma bakka nama nuffisiisaam, nama jibbisiisaam. Maal namni sammuusaa jibbaan guutamee halkaniif guyyaa ciree irratti arraba, laaqan irratti arraba, irbaata irratti arraba? Maal isin irraa barata namni? Wooma gaarii tokko mee dubbadhaa, dhalootaaf waa keessanii dabartu. Amma waa'ee rifeensaa kun al tokko haasa'ameedha. Waa'ee rifeensa kooti al tokko haasa'amee faashinii isaa hin darbamu. Yeroo hundumaa rifeensi kee akkas ta'e, rifeensi kee maaloo ta'e. Nama jibbisiisa. Komentii 300 kana keessaa gaan namoonni immoo personaalii nama sadiitu gaaffii wal fakkaatu na gaafatanii. Gaaffichis waadaa geetaachoodhaa fi urgoo iluuti. Namni biraanis jiru. Gaaffii isaan na gaafatanii, isheen yeroo hundaa surraa irratti ati taagii gootu kana maal waliif taatu naan jette. Urgoo iluu akkan taa'ee ilaalutti nama maqaa Margituu Warqinee jedhamu. Margituu Warqinee gaasee artistii obomboleettii ta'een beeku, nama biraa ta'een beeku. Egaa yeroo baay'ee namni maqaa namaatiin feesbuukii banata. Waan nama dhibbu ani waan an barreessuuf, waan an maxxansu tokko yoo maqaa nama sanaa kaasee barreesse duwwaan nama sanatti taagii godha malee callisee waan an maxxansuu fi waan an poostii godhu namatti taagii hin godhu. Al tokko tokko namni ofii isaaniitti taagii godhanii waan an taagii itti godhe fakkaata. Ani immoo akkasumatti dhiisaa waan isin dhibu komentiin waa'ee dhuma dhimma kanaarratti ilaalchisee waan an maxxanseefan dubbisa malee yeroo baay'ee komentii namaa hin dubbisu. Maaliif komentiin namaa hedduunsaa waan hamilee nama cabsu, waan akka namni hojiin hojjenne nama godhu waan ta'eef an sanatti hin qabamu. Namni waan na maxxansa waan barbaada jedhu namni ageeraru, afuuricu, aarrabsu, naafaarsu an gallakkiseedha. Kanaaf yeroo jalqabaatiifan komentiin amma asirratti waa'ee gaa'elaatiif keessummaa isinii fiduudhaaf dhiyeessuudhaaf hin ture. Yaada keessan hubachuudhaafi hammam waa barachuudhaaf qophiidha, hammam waa hubachuudhaaf qophiidha. Rakkoon yeroo amma hawaasa keenya keessa jiru waa'ee gaa'elaa, waa'ee fuudhaaf heerumaa kana keessa waa barachuu dandeessu jedheen keessummaa isinii fiduun ture. Hin diddanii akkasittiin dhabdan.